Asirraa adu tee'e, asirraa adu teessisanii akka dansaa waraabane baasuma dhugaa. Kaameraan bu'aaf hin jiraamu. Roonii yakkataa. Waggaa 8 dachaa. Dachaa meeqaan caala? Barana. Salfii hagammaa hin fullaane. Hakalee illee caale. Hakalee duraallee caale. Hayyuu sun jettu dhaga'uu qaba. Kameeraamaaniin na jalaa badee. Obboleessi Waaqaa dhaga'an, muka hundi namaa dhaga'an, akaakuu qabaa dhaga'an, dhalata qabaa dhaga'an, akkasi jirtu jiraa dhaga'an, dhalaa korma qabaa dhaga'an, bosona eegatanii dhaga'an, dhalaa korma balleessa aadaa balleessinee dhaga'an. Dhageessa, dhageessa, dhageessa. Duuba tilmaata duube, duuba maxxanteelee tana fakkaate, duuba gadaarraa deebi, gadatti maxxanii gadaa geessee jirtu. Wanti kun bilaata, gadaa baddi, si baddaatti, gadaa dhibbisi. Raabi amma ta'an jedhu beekaa, doonii amma ta'an jedhu beekaa, gadoomu malee, abbaa gadaa jedhan oowwaatu beekaa. Abbaa maatii keedaa beekan, addee fi dididaa beekan, abbaan gadaa tokkochaa beekan. Hayyuu wayaa qomarraa galfatee tee'uu beek. Namichi isa dha'e inni iyyaa beek, sadi iyyaa beek, duraa qabaa beek, duraa isaa raadaa jibichaa beek. Akkanaan beek, aadaan beektaa beek, aadaa olloo keessaa beek, abbaa seenuu jiraa beek. Bunni midhaan waa si fakkaatee yoo dura deemteellee waa si ilaaluu jira. Abbaa dura seenuu jira. Lafti abbaa abbaatu jira. Duubumaan seenta. Lakkoon gadduu beek. Dubartiin hin dhageettii beekan. Namni dhufellee hin dhagaa beekan. Niitiin mufatanii hojjetanii beek. Injisan malee arraba dhaga'ee beekan. Gulantaa darsuu dhaanuu beek. Waaqaan deeman beekan. Abbaa qabaa beekan. Biyya abbaa qabaa beekan. Ilmee qabaa beekan. Abbaa qabaa beekan. Abbaa qabaa beekan. Abbaa waraana guutuu beekaa beekan. Abbaan gadaa waraana qabaa beekan. Waltee qabaa beekan. Asuma ulee deebisi. Uleen seenina. Ulee kophaa kee. Ulee kophaa. Lallaggeessu lallaban dhaggeessu ulee kophaa kee bokkuu keessan kee. Daandii bal'isaa. Isin gurra qabatanii tanii gujii kana. Yookiin si jalaa gulfanti. Namni aadaan ta'e, namni bari aadaan ta'e tuwa dhaqatta. Ati raaba. Raaba aadaa qaba. Gujii raaba dhufe wanni jedhaniif hin cuqqisu. Wa caqasa. Ati caqasaa dhufte malee abbaan lallabaa si himatu. Ati waan lallabdu hin qabdu. Namni dhutte duuchaan ka caqasaa dhutte caqasuma kee caqasi malee waan haasa'i. Warri bu'aa dhutte dhaana ta'e dubartiin dhaata. Abbaan warraa boroo itti gala. Boroon teette akkasiin boroon ta'e. Dhiiboo jiru warra maammee warra kaameraa maaliif dhiibaa? Gaafa abbaa warraa irraa dubbiin gootte waan caqatte abbaa warraatti haati warraa guyyaa akkasii akkana hin jenne akkana jedhe. Amma dibbee laakkaan kanallee yoo abbaan gadaa amma dibbee laakkaa jiraate dibbeen sun gaasaa akkanii mati jettee itti haasa'an. Aadaa akkanaa qabdi. Beekan aadaan deemu yoo giddu isin dura ofifantii beekan ammallee galee tullee jiru. Adufte ta'e rigaa kee laallataa ta'e rigaa keetirraan gorii akkuma jettee rigaa sikkatta rigaan kee lakkoofsa qaba lakkoofsaan rigaa sikkita haga gumii tana ta'e rigaan kee haga sitti beeka gumii guyyaa 3 rigaan kee 3 gaafa 4 rigaan kee 4 rigaa kee addee beeku rigaa keetirraan gortuu beeku addee namaarraan teettuu beeku. Raabaa fidoo himaa hogaasaan keessan kun maal calleettanii hin teettanu maaloo addee teessa hin beektani calleedhaa tee'a laanuma tee'a teessutti laan seensusi laan oolloo seenanii wal dubbatan calleedhaa hasaasaan dubbadhaan wal namni wal teessicha nullee tee'a laanumaan laana tee'a malee warra gaazexanyaa kan isinle calleedha hasaasaan walti hima hin dubbatina hin uwwisina laanuma waan keessa hojjadha. Jal'aattillee dubbattu harkaan ka ta'ullee harkaa ittiin yoo ati harkaan akkana jette akka ati ta'u beek harkaan dubbadhu malee yoo ati dubbatte ati hadhaaba hedduu waltoogaa fakkaata yoo gitu akkanaan beek. Waraana walii buusu abbaan buusu jadhaabu karra ta'e waraana bira ta'e waraana achi fuudhaa buusa waraana duraa duubaan buusa waraana gadaa uraagaa dura buusa maatiitti aansa hokkuu duubaan buusa በዚህ መሀል ግባና ቅዳ። achi duuba roobara warra baallii fuudhutti aansa Kallacha seenu duraa goraa kallacha sanya seenu koosan buusa kallacha seenu duraa goraa kallachi walti aana kallacha seenu duraa goraa karaa kennaa karaa kennaa. Adduma ta'e balaa ta'e hogaan hin jiru yoo gitu haasonni hoga jalaatti harka nama ta'e harkaan ta'e jedhe. Karaa banaa karaa banaa karaa banaa addee teettan duudii karaa walii saaqa. Jadhaati ta'e boruu ati addee teeti beekta. Awurataa addee teeti beekta. Akarraa addee teeti beekta. Jedhanii jedhan namoonni dhugaa fi addee beeku. Addee teessanirraa hin godhina. Warri miidiyaa waan himataaru jira. Warri miidiyaa waan jedhu warri silkii karaa nu dhooggee jedhe. Silkii kun achi achi dhaqaa qadaadha. Kaayyoo fudhacha feetan duuba hiika. Warra miidiyaa karaa dhooggina. Achi bee. Warra miidiyaa irraa deebi. Duuba siqa. Gara duuba. Gara duuba. Isaan duratti argama. ሴን ግባ ውስጥ አንተ ወደ ፊት ለፊት እለፍ። አዎ፣ ገዛ ሴቶች shamarran asin ta'anii Shamarran isin taa'ana turata. kotti Miidiyaa hojjetaa jirti. miidiyaadha. Yeroo Akkasuma taa'etti dubartii. Bitaa mittalle faca'ii ta'e akka hodaa geette lallaba kana akka dhageette bitaa bitaa faca'e. Atti midda kanarra guddoo, midda kanarra guddoo, midda teessumaa kana yoo gorte gatiitiin odaan qabbanaallee asi ciisa. Abbaa hangafa sii maaliin beekta? Ka seenu jira, seenne jira, hangafa sii himaniira, kana dhageettee yiibattee seente, waajjira nuuf qaban. Ijoollee qofa. Inumaa maraateera. Aadaan nami wal lallabu, baatuu wal lallabu, gadaa wal lallabu, doorii wal lallabu, raabis iraaba gumii dhufe. Keessummaan keessummaa nami wal lallabu yuuba. Waayyuutti lallabde keessummaalleen duudii dhageettee ardaa galtutti hin galtu akka aadaa Gujii. Oromoo keessaa akka aadaa Oromoo Gujii. Gujii akka inni jiru, akka inni aadaa qabu, akka inni hangafummaallee qabu, akka inni aadaa fi takkattii kalee qabate. Waliin cichee itti huqqatee itti beela'ee har'aan bahee har'a immoo dibbee meexxii goolaatti bahee waaqaa fi lattilleen kan argitu Oromoon aadaa fiitiin bula. Aadaa isaa aadaa akkan jirtu aadaa bareedduu, gadaa bareedaa, gadaa seesaa, hawwanni isaa duudiin seesaa, ha kallachi isaa woyyuu. Keessummaan dhuttelleen akkasiin laala Oromoonnaa jedhan. Oromoo hundi tokkotu keessa Gujii addee bacaa jira. Ameerikaa keessan jira, Awurooppaa keessan jira, Tanzaaniyaa keessan jira, Ugaandaa keessan jira, Naaroobi Keeniyaa keessan jira, addeen jirre hin qabu. Hadhibii lakkisi, kan baataa, hadiyyaa, alaabaa xambaarroon duudii keessa jira. Nam sun duudiin Gujii kiyya qofa. Aadaa fi irraa badee booji'amee turee jira. Aadaan Gujii akkana jirti. Addeenni jiru duudii. Oromoo inni keessa jiru lakkisi, sabi inni keessa jirulleen naa hammadhi. Aadaa tiyya inni nuu dhaggee jira. Addee jiru Itoophiyaa lakkisi, Afrikaan duudiin, addunyaan hunduma dhaggee. Aadaan tiyya aadaa seesaati. Aadaan tiyya jaarraa dheertuu dhalootaa ta uumamaati. Ha gaafa daanyaan qanneeti. Ha gaafa mootii irraa ka'ee buleeti. Aadaantu aadaa dansa. Aadaan gadaa, aadaan murtii, aadaan hayyuu, aaduu yuuba. Akkanaan keessummaan dhuttelleen akkanan laala, akkana hubadha. Yoo galtaniin akkanaan karaa nagayaa galtanii sagalee sa'innaa galtan isiilleen qoodaltanii. Eentu qaba? Maaltu waan gaaffii? Waa irraan bulle gaafan. Laa tee'e. Tee'e. Gumii sadi tee'e. Gumii sadi tee'e. Arfeessoo adhaa. Arfeessoo adhaa. Naadha yuuba. Naadha yuubaan jedha. Oduu gaafadhu jedha. Oduu fuudhi hin jenne. Fuudhi jedhe. Utuu gurri biyyaa nagaa, gadaa sadiin nagaa, battaan nagaa, goobuleen nagaa, gadaan nagaa, raabi nagaa, rooruun nagaa, gujiin nagaa, gujii gurraachi duuduun nagaa, Oromoon duuduun nagaa, Waaqanu nageessi. Utuu gurri biyyaa nagaa, aganaan sadiin nagaa, raabi nagaa, dooriin nagaa, Oromoon cufti nagaa, Waaqanu nageessi. Nagee. Utuu gurri biyyaa nagaa, gadaan nagaa, haganaa duuchiin nagaa, haburaagaa nagaa, kamaattii nagaa, kawakkuu nagaa, dooriin nagaa, raabi nagaa, nagee. Hin jenne utuu fuudhe maan ta'e jedhe. Utuu gurri biyyaa nagaa, haganaan sadiin nagaa, battaa gammoojjiin nagaa, dheedii nagaa, reerii nagaa, battaa goomoleen nagaa, Waaqayyo nu nageessi. Utuu fuudhe maan ta'e jedhanii jedhee yoo baadhe. Utuu fuute eebbifadhu. Eebbifadhu hin jenne jedhee. Ee Waaqa abboo, Waaqa ayyoo, Waaqa ula'aa, Waaqa malka'aa, Waaqa arda'aa, Waaqa guji'ii, Waaqa gurmi'ii, Waaqi gannaalee, Waaqi gannaa bonaa, Waaqi bokkome'ee, Waaqi gooroo duddaa, ee ati Waaqayyo kolbaa tana eebbisi, kora kana eebbisi, gumii kana eebbisi, gujii kana eebbisi, diqqaa naa eebbisi, guddaa naa eebbisi, maayaa naa eebbisi, maatii naa eebbisi, Oromoo hunda naa eebbisi, ka dalla lamaanii dhufe, ka dalla arfanii baye, ka olii baye gadii bayile naa eebbisi. Gujiin gujii nagayaati, gadaan roobaa nagaya. Waan abboo, waan ayyoo, waan ardaa, waan ambaa, waan Oromoo, waan Oromtichaa. Waan dhibee bokkuu, waan bokkuu gurraachaa, waan damboo fi bootii, waan daamaa, waan daarraa, waan gujii gurraachaa sinu dhage. Dhageettu nu waad, antu olii nu hanqaad, gaafadii gadi nu hanqaad, dalla lamaa achi nu hanqaad, barri nagaa, bariin nagaa, diqqaaf nagaa, kori kun kora nagaa, Waaqa nu nagees, diqqaa nu nagees, horaa bulaa, deebanaa, baqaaqa, baraara, gadaa roobaaf gabbin. Waan abbaa, waan bokkoo, waan bokkuu gurraachaa, ardaan keenya nagaa. Guddaa nu nageessi, xiqqaa nu nageessi, maa nu nageessi, maatii nu nageessi. Jira jira nagaa Waaqa nuu godhu, gumii gumii nagaa Waaqa nuu godhu, nagee gadaa roobaa qabne. Ee Waaqni nagaa, lafti nagaa, Waaqni nagaa, lafti nagaa, Waaqni nagaa, lafti nagaa. Waaqa lafa jidduutti isaa waan nagaa, Waaqa lafa jidduutti isaa waan nagaa, Waaqa lafa jidduutti namni nagaa, Waaqa lafa jidduutti namni nagaa. Nageenyi titee Oromoo maragaa, nageenyi titee Oromoo maragaa, nageenyi titee kora kanagaa, nageenyi titee kora kanagaa. Ummata duudhaaf safuu qabu, ummata Gujii, ummata Ookuu, ummata maatii, ummata Uraagaa. Korri kun kora milkii isinii haa ta'u. Korri kun kora milkii isinii haa ta'u. Kabaalli fuudhu nagaa haa ta'u. Kabaalli fuudhu nagaa haa ta'u. Kabaalli kennullee nagaa haa ta'u. Kabaalli kennullee nagaa haa ta'u. Saba Gujii gurraachaa kana Waaqayyo nagaa kennaaf. Waaqayyo nagaa kennaaf. Nageenyi irratti itita. Wanti isaa yaadan marti taatiif, wanti isaa yaadan marti taatiif, ilmoo yaadan ilmoo argatu, ilmoo yaadan ilmoo argatu, dunyaa yaadan dunyaa argatu, dunyaa yaadan dunyaa argatu, fayyaa yaadan fayyaa argatu. Gadaa tana misoomne haa jedhan, gadaa tana haa jaalatan, gadaan tun gadaa milkii haa taatuuf, gadaa milkii haa taatuuf. Uummata Oromoo kana dhukkuba qileen irraa haa qabu, diina waraanan irraa haa qabu, beela misooman irraa haa qabu. Nu jennee waan araddaa mee bokkoo haa jedhu, nu jennee waan araddaa mee bokkoo haa jedhu. Nagaa, nagaa. Waaqa abbaa, Waaqa ayyoo, Waaqa ulaa, Waaqa malkaa, gumii tana nagees, gujii nagees, gumii itti tanuu kenn, gumiin gumii nagaa, adee'ii, ajiruu, ajireennaa, nuu tolch, biyya tana nagees, biyyee tana nagees, nagaa nuu kenn. Hin jenne jedhan. Eebbise. Eebbise. Maan jetta jedhe. Ardaa nagees, balbaa nagees. Adoolaa baate adoon qaban, cirrattee baate abbeen cirrachi, bulultaa baate bulchiin oolchi, deeyyee baate deebiin jiru, gurraa baate gurri biyyaa dhagaya. Mee waan abboo, waan ayyoo, waan mee warqaa, waan gubboo, waan huttee. Waan simbirroo baallaa, waan birbisikotaa, waan girrii, waan girratte, waan dhugoosilla, waan takaakkayeettichuu, waan jaarsoo, waan lallaba kulu, waan uragaa booro, waan majoo gurraa, waan guraa deeyyee, waan arraa baaroo, waan donooloo gonne, waan hoomaa turkumi, waan waachuu kaayoo, waan barkoo booraa, waan meexxii goolaa, waan ilaalaa, waan ilaalle, asidannas, danna baqas, daraaraamis, michuu gabbad, niitiirsa beek, ilma abbaa beek, ardaa iti, kolbaa iti, misa deebbis, mirga deebbis, karaa baadhis, fulaa baas, nagees, nagabu. Waaqi bokkoo, Waaqi bokkoo, Waaqi me'ee, Waaqi ilmaa, Waaqi intalaa, gumii tana nagees, ardaa nagees, xiqqaa nagees, guddaa nagees, maayaa nagees, gumii gumii nageyaa nuu toy, dhara nu hanqadhu, gaara meesa nu hanqadhu, ilma nagees, intala nagees, xiqqaa nageessi, guddaa nagees. Waan tola, waan bokkuu gurraacha, gumii sana nagees, nagee nu teessis, teessoo nu hobbaat, dhagaa nu hobbaat, ganaa nu hobbaat, murtii hobbaat, gadaa hobbaat, hayyuu hobbaat, janaaba hobbaat, hobbaatii nu kennu hobbaat. Waaqa abbaa, Waaqa ayyoo, Waaqi magaadaa, Waaqi maadanaa, Waaqi daafaa, Waaqi bishaan dhiiboo, Waaqa ombollee, Waaqa arbi gootaa, Waaqa arsaa daansee, Waaqa aannoo bulee, Waaqa gadabii, Waaqa gadaa buraaqaa, Waaqa gadaa maatii, Waaqa gadaa hokkuu, Waaqi dhakaa laalchaa, Waaqi manqoqorkee, Waaqi eeshee coorsoo, Waaqi soora bokkuu, Waaqi bukuu, Waaqi bocceessaa, Waaqa gamaa gaadiyoo, Waaqa aanolee raaroo, Waaqi booddaa malkaa, Waaqi tuulii galmaa, Waaqi harree, Waaqa aroo saamaa, Waaqi meexxii goolaa, Waaqi me'ee bokkoo, Waaqa adoolaa, Waaqi waajii, Waaqa adooltuu, Waaqa waajituu, Waaqa olochaanole, Waaqa odaa doora, Waaqi dudoo dooya, Waaqi biluu doora, Dunagees, Waaqa annaalee, Waaqa annaa bonaa, Waaqa kumii baabbo, Waaqa dammaa dhibba, Waaqi ilaala biddaa, Waaqi ullee gulaan, Waaqi saaraa, Waaqi samarroo, Waaqi reedde, Waaqi dhummisa, Waaqi gujii, Waaqi gumii, gadaa nagees, murtii nagees, hayyuu nagees, yuuba nagees, kolbaataa nagees. Ee Waaq, karaa karaa dhufee jira, karaa karaa dhufaa jira, ka dhufullee idda hobbaas, gufuu hobbaas, ka dhufelleen nyaata keessan, unii keessan, dubbii keessan, Waaqa bira jiraadhu, baallii baallii nagaa nuu tolch, gumii gumii nagaa nuu tolch, ee bokkootii, dhugaatee dubbataa jir, ati ila qad, ati gurra qad, nu'uu lallan, dhara irraa gorruun been, itti qannuun been, ati nuutti qad, bixaa lafaanii nu fuudh, bilbila afaan nu kee, hayyuu bilbilaa nu tolch, hayyuu hatte nuu baas, ee Waaqa gumii gumii nagaa, yuuba bilbil, yuuba bilbilchi nagaa. Abbaa gadaati, yuuba oduu odeessi. Jenne abbo. Yuuba tiyyaani. Yuuba tiyyaani. Tiyyaani. Oduu naa fuudhe. Fuudhe. Eebba naa hobbaafadhe. Hobbaafadhe. Oduu naa odeessi naa lallabi jedha yuuba Naa tiyya. lallabi isiniin jedha. Lallabi gumii naa jedha. Hattoo han jiru. Saani mala aada. Ogolee ilmanii aada. Ogolee lakkisee beebbee ilma haati malee. Hin ala aada. Gaadiin gaadanii aada. Kunnoon gaadata haati malee. Gujii bultee dhaabata aada. Yakkiinaan raawwate haati malee. Yakkiinaan raawwate haati malee. Gujii walii hawwu aada. Gujii walii hiiku aada. Waliin dhibatu aada. Gujii isa aadaa deebisu bokkoo aadaa nuu deebisi aadaa tokkis. Qophiise. Gujii aada. Okolee gate. Laasitii elmata. Laasitii elmachuu haati malee. Korma kolaasan. Korma kolaasan. Korma gumaan gurgura. Korma gumaan gurguris haadhi malee. Korma gumaa kolaasalee gurguran. Okolee elmata. Laasitii elmata. Laasitii haati malee. Intalti aadaa qabdi. Ilmi aadaa qaba. Intalti bara kana mataa ol hiitee biyaallee hidhama. Mana marfee malee hihiikan. Wanni sun aadi malee mataa fi hiite, le'ii fi hiite, dhirsa fi hiite, intala xiqqoo dhirsi irraa du'a. Aadi malee isinuu faroo dhootteetti faroo saadoo lakkiche nama sun irraan du'u. Aadi malee mataa ol hidhuu, birrii nyaachuu, intala fiin gurguran. Intala fiin gurguran. Raaga fudhatan, raagni aada. Birrii nyaachuu aadi malee. Bara kana ammoo haatille birrii nyaatti akka Wolloo lafi lafiitti. Intala himaana lama godhaneeran. Haatille qofuu fudhatti karaa fi himaana qofuu fudhatti. Abbaalle qofuu fudhata. Wonni sun muluu isiitu aadi malee. Raaga intalaa abbaan raada fudhata. Toggise. Qophise. Kormi mootii aadaa qaba. Gaadiin inni amanu haati malee. Haati warraa oduu qabdi. Okolelloo ilmattii aada. Laakitii ilmatuu haati malee. Ardaayyaa oduu qaba. Ati oduu qaba. Dabala isaan qubatanu haati malee. Daangaa qaba haati malee. Yoo qubatee muka guddaa jisa. Yakka qaba. Yakki isaa qodha. Qodhi isaa yoo muka kana jise haaganaa 9, haaganaa 9, haaganaa 3 qodharraa fudhata. Abbootiin gadaa hin miila. Muka jisuun qaba. Yoo dhagganii himan hin qabamu. Haaganaa kuu haaganaa kaan waama. Gabalaa qaba. Gabalaan bokko asiin gatiitti biyyee diimtuu gadille gabaabsuun beeku. Asiin jala kanaan mee moti gomba meexxii ol gabalaa tanan mukan ciran yoo amayaa ifun gikkisu hin qubatan. Namni dur keessa jirulleen higa tolaa ga'e muka ciree fixe kaan hin gurgura, kaan cilee guba. Amma bifa haariyaan yoo gadaan kun baallii kenne keessaa ka'uu qaba. Yoo keessaa ka'uu dhabe seera qaba, seeraan qaba. Loon 8 baasa, sii diqqeessa. Loon 8 kun yoo tole malee gadaa kaan waammata, doorii waammata, kunguma qoda nyaata. Ifi eegadha, saayifirraa seera. Asii fe'atu, asii fe'atu daraartuu qubatu. Muki wayyu, bosoni wayyu, bosoni badee jira. Bosona wanni balleessa, bosona wanni balleessa ijoollee itti maratan. Diyyee jedhanii ijoollee baddaa maratan. Baddaa gurgurtee fixxeef gisee duri aada anteef gisee duyya aada alla anteef bosoni hin batu, ardaan yaa'aan batu. Diyyeen sun lafa gurgurtullee hin beeku. Bosoni bate, bosoni badeenni ardaaleen gidaa batu, cirratte batu, cirratte fixan, kanaa cirrattee fixan. Samarra kayaa sadii qubatu, achii kaadho baasa, qotee fixa. Warri sun adab isaa keessaa ka'uu qaba. Dhage'atu karaa yaa'aa hin duuchaa, malkaa hin duuchaa. Malkaa kadhachaa. Malkaan tagalachaatti galata jennaan galata gumaama. Dooranne malkaan ta doorannii ardaa fagaat faga keessa kameettaat dullacha qaba yaa qubsiisa. Suwakasan abbootiin gadaa hawookkuu akkasii yaa'an fe'atuu qabdi, galachaan fe'atuu qabdi. Galacha malee malkaan bu'an, malkaan seera qaba. Huuttoo buufata, huuttoon ta'e malka doorannirra buufatan. Aadaa akasan ardaalee jilaa lallanneen jiru keessaa ka'uu qaba. Ardaan badaayu, aadaan badaayu. Kolmaan baate tun wanni baateef ardaa kana jila kana. Jilti tun yoo ardaan qabaatiin hin mi'oo. Maqdaas qannaale. Qannaalee malee hin baas. Hokkuu achi malee hin baas. Cirratta malee hin baas. Aadaa isaanii akka san fooqa gololcha. Gololcha eessaa jedhe. Gololcha aanolee. Ka maattii gololcha aanolee. Ka hookkuu girja. Abbaa girjaa jechuun san. Namni dagallee dhaqa. Waan daga dhufee nu baasi. Yaa ka maattii gololee baasa. Gololee goddi dubbadha. Ka uraagaa baasa. Foon sutame baasa. Aadaan Gujii akkaan. Waan loonii hoja. Waan loonii huja. Gadaan hookkuu hanququraa dhaqa. Hanququraa ka'a. Wa nyaata biilaa dhufe. Hoortuu qaba. Mudda buttee bula. Gaba baasa. Yoo gaba baasa. Loon maabara sadii itti gad lakkisa. Hin obaasa. Hin fooqqatan. Marmaa qaba. Majoo gurraa qaba. Majoo qaba. Mudhataa qabaa qaba. Uraagaa booroo qaba. Akkan hojjatan. Ardaalee yaa'aa akka kana jira. Hin lallaban. Lallaban. Hojii duraa ka'a. Hin guban. Lafa aadaa gubata. Ol gora. Ija mi'a warqaati hin qaba. Gubba gubaala dhaqa. Gubba gubaala dhaqa. Gingami dhaqa. Gingami koyya. Achumaan lafa barata. Latti teenya tun baca. Gubbo dhaqa. Tulluu gubboo yaa'u. Korma achii qala. Torbaanti qala. Abbaan gadaa hin qabatu. Kuttee gad lakki. Hiriixii jira achi bu'a. Achi nyaata. Achi nyaattee dhufu. Wanni lafa teenya seenaan jiru. Yaabi hin seenu. Kormaan dhoo. Wanni hantuun hin seenu. Kormaan dhoo. Aadaa akkan jirti toggis. Maarree latti aadaa qabdi. Nami aadaa qaba. Abbootii gada'aa ta lafarra jirtu tana haga kanatti nu komii irraa qanna, komii irraa qannu, komii isii irraa qannu ardaa yaa'aa adoo isiin dhaggituu nami qota, nami cira, galabaasaa isii kennaneerani, galabaasani isii jadhaabatti erga, isii jadhaabaa eegata. Komiisa akasanii yaadaa ummataan turre. Adaa ifuma komanna. Gujii likkii tana ga'e ka adhaatu jadhaaddi dadhabde. Abbaan gadaa dhugaa dadhabe. Gujii lafarra jiru kana. Abboo abbooti gadaatittu itti lakkise jennee komanna. Waan keessa arrabaani irra deemnee irra teennee ijibbaanne. Gujii kana ardaa yaa'aarraa hiika. Gujii kana muka kormaa kana galabaa kanarraa fokkifadha. Ardaa kana fokkifadha. Ka uraaga'aan jennu, ka maatti'iin jennu, ka hookku'uun jennu, ka ummata duudiituu ardaa jila, ka gujiin jirisaa itti dhufe, gujiin kalee jirisaa itti dhufe, abboo irraa dhaabadha abbootii gadaa jifattani. Irraa dhaabadha. Amma nuuti wa dubbii dadhanne malee, wa dubbii dadhanne malee, gujiin gujii abaaru jenne malee, bokkoo tana gubbaa bokko sitti beeka adoo jenne wanti isin ta mudhata. Kunoo bokko me'een tuni an xiqqeennaan lafa tana guddadhe nama guree hate duri asii itti geessanii nama dadhaban dikanii dadhaban daanyaa du'een Sillaaseen keessan yo galabaa me'ee ge'u nami sun himatee gara gala lubbuu hafe. Ka me'ee kakate ka dhumatee biyyee jiru baca. Asuma dhaladhe an biyya tanatti. Amma lafa faanshoo godhiisaa fi faanshoo iteetu me'ee haga abuuboo abutturoo keennaa gubbaa seera fi qabdi. Waan galabaa sanii irraa deebi'a. Yoo galabaa san tuxxan isin abbootiin gadaa nami angoo qaddan kormaa goras irraa guuraa lafa santti hin lakkisinaa lafa san irraa godaansisa. Yakka irraa fuudha yakki kormaa goros. Irraa fuudha aada tu aada. Abbaan qeedhichi seera qaba. Niitii dhirsa himatanii. Niitii namaa tuqiisi seera dhibi. Seera dhibi. Qeedhicha ijoollee abbaa himatan. Niitii dhirsa himatan. Nami niitii tuqe yakki korma niitii namaa yoo tuqe aanessa seerri isii aanessa. Adoo himatin aanessa kennaa beeka. Aadaatu. Qeedhicha adoo himatin ka mana namaa bulu. Abbaa bulcha isaa himatan malee nafa isaan dho'an. Gujii himatee arrabaa wal bulcha malee finna namaa dikuu aadi malee. Finna abbaa himatanii abbaa dikaa aada. Niitii dhirsa aalataa dhirsa himatanii aada. Baddaa ulfinna qabdii aada. Adoo baddaa badheese gaaddisi kun hin jiru aadi malee. Ciranii balleessuu aadi malee. Muki hayyisanuu iyyaa aada. Iyyata san Gujiin dur marratti buufata ka amma marratti buufatu ibiddaan gubu. Aadi malee. Tu aadi malee. Abboo nami deemaa nami deemu kuni biyya Gujii kana keessa deemee bulee du'uu dande'a mana namaati. Karaa fa deemee du'uu dande'a. Isii nami du'e sun lafarra dhalate irra du'e fojoon qabu addee gatinaa maafi ba'aa farra. Biyyeen tanumaa gatee galeen bahu. Wanni irra re'een fidee biyya dhibii daaquu himaa. Wanni irreessa biyya dhibii du'e gara dhibii fidanee galanuun ganzabatti luqqisanuun maal? Biyya Oromoo aadi malee. Addeen itti du'e. Bootti mana santi hin galtu bu'a galatuuni malee reeffa ma baatee deema. Maanti dhoogge? Aadi malee nami dhoogge. Nami deemaa kun lafa duudiittu baddaa gammoojjiillee. Isii latti nami deemu kana nami dhooggatu kuni gumi fichaa kiyya jedhe gumi harka kiyya jirti jedhe nama haraa du'e kana maafi farra nami kun akka namaatiin nama. Lafa san qopheessuu qaban bakka fedhettu. Latti nami mijeechaa holla mijamtee jirti. Latti guutteerti badhisee qabatee akaakuu aba'umoo geetti jedhee qabachuun tuni nama irreessa qabanee deemanuutu aadi malee. Wanni sunillee nurraa cituu qabdi. Nurraa cituu qabdi. Bineensa baddaa bineensi baddaa baddaa tana oola. Dur jiribaa jira. Gadansa jira. Gafarsa jira. Gafarsa sani maanguddoon dibataa fukaati. Inni jilibaa bookketti mi'aa dhageennaan latti me'e kuno me'e keessa jirra. Me'eda jilibaa bokketti dhagee. Nami jilibaa fixu kuni baddaarraa fixeef jilibaa asii dhabame. Jilibaa aadaa dhalootaati. Baddaan mana isaati. Kunillee mangistii awwaajeera. Wanni kun aadi malee waan dhiduu deebisu sanil. Mataa dibata. Mataa dibata. Maafi mana isaa balleesse. Jaldeessi amma yaa'u kuni foolisii danni'iiti. Nu'uufi foolisii danni'iiti. Jaldeessaafuu sodaafuu lafa jaldeessi jiru hin ciran. Amma jaldeessa kaasani jaldeessi addee bulu dhabe tulli aadi malee. Aadi malee kuni. Loon bona yennaa rakkatane baddaan dhaqata eessan dhaqataara lafaan fixe fichaan kiyya jedhe. Isii nami kun sun seera aadi malee kun. Ciree balleessuu aadi malee. Baddaa ifi qusachuu aada. Ifi qusachuu aada. Nama akkanaa kana dhalooti amma jiru dhalooti amma jiru kun ilmi kun Tokkicha. Nami duuba mataa tokko ka durri marattu mataa durri marattu tokko isii mataa kana makkana maran jedhe mataan kun maan qaba jedhee gaafadhe. Mataan kun aadi malee mataan kun aadi malee maqaa isaa gaafadhee yennaan maqaa na himan kun onfoolloo jedhan. Gujii tanaa onfoolloo dhabe. Aadi malee kun quxuxxurii jedhan. Gujiin quxuxxurii bule. Aadi malee kaayoon talaatti waan san fide. Wanni sun aadi malee rakkisa. Mataa intala biyya dhibii dhufte. Kunoo akkasiin gad lakkittee yaatu ta baratte kunoo ta akkasiin gad lakkittee yaatu dhaggaan jirteenu. Aadi malee mataa ol xaxan. Hidhoo duubaan baqassan. Hidhoo duubaan baqassani duwwaa deemti. Daadimade intalti tan duwwaa deemti nafin tanaa fokko fokkoo isinti midhoogge wanni sun aadimale hin tolle wanni sun mucaa fuun tolle san lakkisa intala gadhaa baqassan manni moggaan dhaga'in jedhan qara akkasi jedhan amma ammoo yennaa isiin dhalaa deebitu geessanii mana yaalaa geessanii ilmee kokorsanii gadhaa fuudhan wanni sun aadi malee lakkisaa waan gudunfitanii deemtan intala isitti fi gudunfe gudunfii tana lakkis toggis. Ee gadaani seera fi qaba murtiin seera fi qaba. Murtiin kun taree baallii fuudhuu jira. Ka uraagaalleen fuudha ka maattiilleen fuudha. Yoo fuudhe inni martinuu tana gad deebi'a maleekkaa dhufe. Haroo basaayyee dhufe. Haroon basaayyee korma. Dibbisaa jaaruu dhufe. Dibbisaan jaaruu korma. Daraartuu dhufe. Daraartuun korma. Qara guuti mala naqa. Tunticha galfatee jira. Guuti mala naqa. Korma daraartuu qala. Korma odaa doolaa dhugoo dooyaa qala. Korma soodduu reeddee qala. Odaarreessaatti qala. Ejersa ilaalaatti qala. Achii godaana. Biluu doolaa dhaqa. Biluu doolaa yoo dhaqe seera qaba. Laatta isaa waan furdoo jira. Wanni furdoon sun waan jadduu. Waan lubbuu qabaate. Nama lama callaa waan san fuudhu. Galacha dooranniifi gollaa dooltuu fuudhu. Golli sunillee yoo galacha kopha'ee jiraate addee san hin bu'u. Galachi sunillee yoo golla kopha'ee jiraate addee san hin bu'u. Achii deebi'a. Hin godaana. Adaammaa aananiitti hiraa dhibaayyuu dhibaasa. Ilaala qabata. Odaa butta'aa dhufa. Ilxaa balakkoo dhufa. Xummisa dhufa. Uraagaan kaadho baasa. Maattiin maatticha fi baasa. Hookkuu eela horaa baasa. Gaafa san uraagaa bola galfata. Galacha badii galfata. Guyyaan galacha badii galfatan guyyaa kana. Guyyaan bola galfatan guyyaa kana. Waan san fadhattee jirtu. Barbaada teete. Galachi badii fi bola bidiruu baasa. Jalii ol dhufa. Waan baasu qaba. Fidee wolti dhaaba. Kaadhoo baaseera bisaa horoo baasa. Loo itti bu'aa laala. Achii deebi'a. Gama bu'a. Qunquraa magaadoo dhaqa. Diida deeyyee dhaqa. Gogaraji dhaqa. Gama ol qabatee gama bu'a. Nyaata biilaa cufa. Achii ol godaana. Uraagaa achii deebi'ee me'ee bokkootti gala. Tana ol deebi'a. Bubbee dhufa. Irbaa dhufa. Gosa dhufa. 600 gosa quufii gata. Gooroo isaa tana. Taana waan dubartii dubbataan sun tanuma seera. Dubartiin aadaa fi qabdi. Hidhattullee aadaa fi qabdi. Seera dubartiitii seerri fardaa tokkochi. Fardi kama farda dhalaa dhalutti kormallee dhalee taree gaangeellee dhala. Dubartii ilmaan tala dhala. Dubartiin daawoo. Wanni dubartii daawoo. Dubartii uffaan hin mul'atu. Ilmeetti baatti. Ilmatti baatti. Gadaatti baatti. Murtiitti baatti. Waan san dhossiti. Dawoon dhokattuu didde. Abbaan laalee gara bade. Midhuu fokkifate. Haati laaltee midhuu fokkifatte. Intala ulfaa handhura ofa boolla. Wanni kun aada'aa moti. Handhura ilti woyyuu ilti faanshoo dhaggite bassani. Wanni sun cubbu'u. Waan akkas hin jenne. Matsaafilla kiristaanaallee akkas hin jenne. Aadaan teennallee akkas hin jenne. Intala addee mudhattu qaba. Sarbaa miilan mudhata. Harka manye'en mudhata. Fuula si'iitti mudhata. Naf intalaa daawoo. Dawoo intalaa badde. Dawoo intalaa bannaan dawoon Gujii hiikatte. Gujiin kun aadaa qaba. Intalti aadaa qabdi. Dubartii aadaa qabdi. Haadha bollaa laala. Faaya si'ii laala. Nafa si'ii laala. Mataan dubartii haadha bollaati. Haadha bollaa akasiin jirtu laala. Sarbaa si'ii miila malee hin dhaggan. Nafa si'ii harka malee hin dhaggan. Mataa gubbaa gad dibatteet. Fuula si'ii malee hin dhaggan. Fiixeen dubartii haadha bollaati. Haati bollaa woyyuu. Eegii isiin takkaa woyyoomte dubartiin duudiin woyyuu. Toggis. Qophis. Gujeen aadaa qabaa aada. Mucaa aadaa fuudhaa aada. Intalti aadaa heerumtee aada. Niitiin ta irsaatee aada. Ilmi ka abbaatee aada. Gaafa abbaan kenne ibidda namaa teetee aada. Gaafa kennaan qanne ibiddan teetuu aada. Intalti foor intalti durra gosee fooraan bultuu aada. Hojjan beeltuu aada. Haadha abbaa rakkoo jirti aada. San adda obboleessa guddaa waliin jirti aada. Gaafa obboleessa guddaa irraa baate aadaa dhabdi aada. Aadaa dhabdu gatii isiin baddeen yakkaa dhagaa. Intal durra quttoo qabdi yaada hin dhaqaa'e. Quttoo qabdi yaada quttoon dhaddu aada. Gaafa quttoon qan durrummaa isiin beekamtu aada. Gaafa quttoo dhad aadaa fi yakkitee dhagaa. Waan bosona hin bosoni aada. Lafarra late aada. Gaaddisa aada. Gaaddisa teeyanii aada. Gaaddisa wa qoranii aada. Gaaddisa wa muranii aada. Gujiin gaaddisa qaba aada. Intalti bosona qaddi aada. Bosonni sii mataa aada. Mataan kalan laman kana aadi malee. Mataa intalti horattu hidhatti aada. Yoo barraaqa kaattee hiikatti aada. Oli qabanii aadi malee. Gadi cassanii aadi malee. Cassanii hidhanii aadi malee. Gujii aadaan hin badde aadi malee. Asirraa yoo deemu Gujiin deebu walii hirbaa aada. Tolaa qabaa aada. Soddaa qabaa aada. Soddaa walii hirbaa aada. Tolaa walii dabarsaa aada. Beela waliin fedhu aada. Deega waliin fedhu aada. Hirbaa dabaree badaa jira aadi malee. Wanni badduun soddaa soddaa wallaalee aada. Aadi malee nyaata aadi malee. Gatiin intalaa durraa waati yaada. Waatii dabartee 10,000n baate aada. 25,000 dabartee aadi malee. Birriin hin jirtu aadi malee. Waatiin hin jirti aada. Dammi daraaraa aada. Dur hin jiru aada. Amma itti tolfate aadaa godhate tana aadaa ta'e. Birri aadi malee. Nabi aadi malee bulu. Aadaan badde. Wanni intal mana de'uu dhabde yaala callaa guuranuu. Abbaan quba hin qabu. Haati quba hin qabdu. Gad lakkisan garaa dhiibaa deemu. Aladhee garaa fuudhan. Isii horii fugguu dhalu dhageenne dhalaa fugguu dhalu duraan hin dhageenye. Nullee haadhuma dhal. Nullee abbuma uume. Haawwotiin teen nu gulantaa irra dhal. Kolloofiitiin nu deete. Ta ammaa yaala malee takkaa isii manatti hin deete. Wanni de'uu dhabdeef dubbii aadaa irraa gore. Waan gurraa mileefa jette kaanti dhufe. Waan gurraafa jette dhufe. Ka magaalli raphit diimaan babbalakkit ka ibiddan bobeeffan ka karaa nama odeeffan isa dhufuu jira. Gaafa san dibbeefaan marraa jedhee jira gurraa mile. Raaga eegeen gurraa yaa raaba eegeen dhalana jedhe gurraa mile. Waan gurraa jedhe kaanti dhufe. Gujii amma baddaa jiru kan mi'a namanni karaa gaafate. Gammoojjiin hin beettu. Asii oliillee hin beettu. Isin maattiin garuu wollaaltan malee. Gumiin yaatu yaa'aa sitta dhufte. Nami kun lafa tanatti hin dhalanne. Karaa si odeeffate. Ifumaa yaa'a kuno. Intala diintuu himan. Worqii amma addee duudii guuran tana ta gurraa fayyite taate. Baala raamuu jira. Baala baduu jira. Ulee qonyittii qabatuu jira. Dubbii walta qonyeessuu jira. Jettee hintee dabarte jarri. Ta jarri jette taate dhufe. Garee walta jaaree gara walta dhabaan tuun taate. Eennu soddaan soddaa nyaatee hin dhaqu. Dhabuu hirbaafi malee, hin dabarsaafi malee toggis. Obbisa. Amma wanni intalaatu intalti duruu aaduma qabdi aaduma dhalatte. Isii dhalooti intalaa duruu jirti. Intalti bantiya jedhan tun waa abbaan tolche waan abbaan hin tolchin hin ta'u. Mataa isiitu kada si adu abbaan durma aduu isiin mana hidhattee hin dhabatu matti lakkisi. Quttoo hiikattee jirti. Intalti quttoo hin qabne bantii hin qabdu. Intala bantii hin qabne maafi nama sii tuqe qaban. Waa isin ifiifuu tolchitanii ifiifuu horii guuratiisaa tolchitan. Wanni sun waa nuti hayyuu hin tolchine. Ennaadhaan nu intala quttoon gaafannu. Waa isin jette callaa gaafanna. Intalti bantii aadaa qabdi jennee raada fuunee kennaa jirra. Intalti bantii quttoon qabnee bantiin qabdu abbaa warraa himatu malee ati abbaa dhala hin himatin. Abbaa warraa himatuuti. Intalti quttoon qabdu ibsa qabdi. Waan gadaa kana. Isin kanaan duruu baallii fuudhu. Baallii fuudhu asii jila jilatu gadabii gala. Gadabii jennaa gale hulluuqaa muru. Dhukkuba dhufu. Bita gata. Bita sanii dabarsa. Waraanni gadaa kaanii gadaa kaantti hin taane. Dhukkubi gadaa kaanii gadaa kaantti hin taane. Amma nuti dha'inne wal ariisaa jirra. Kan hin abaaran jechuun lachuu keenya akka abaarru hin qabnu. Ammoo waan isi araarse, latti si araarsite, bokko si araarsite, gadaan si araarse, duuddi si araarsite, waraana kana araaram. Waraana kana araaram. Abbaa ati waraana kana. Waraanni gadaa kaanii gadaa kaatti hin taane. Namallee baalliin baate qaxxaamu. Waaqallee barri dhufe qaxxaamu. Qaxxaamura kana gulan qaxxaamurini narraadhaan abbaraay ibsana siin jenne. Duuba nuti Gujii aadaa qaba. Namni horii qabu karra qaba. Gujiin karra dhufe kaarroo elemaatiin galfata. Kaarroo sadiin elmata. Kaarroon elmatuun aadi malee Gujiin namni isaa tokkocha qabullee bitumaa qaba. Bitumaa gatiisi Gujii aadi malee. Nama horii qabdu bitumaa tolfadhu. Horii keeti falfal. Hin falfalinii lakkisi. Namni if hin falfal. Ati namatti hin jirtu, if hin jirtu. Aadi malee if hin falfalin. Duuba ati gada habaallii fuudhaartu galaatuu jirta. Galaatuu jirta. Bisa nuu gadi. Dhukkuba kana nu hanqisi. Dhukkullee tana nu hanqisi. Gadaa nu hanqisaa nu hanqisi. Qophisi, qophisi. Duuba Gujiin dhalate kun duudii wayyuu. Wayyuu walii jechuun adduma jiru addee itti dhalatetti akaaku wayyuu bahu. Amma keessa wayyuu wayyuu dabar nama intala walii kenne waan jedhan seera. Waliin wayyuu bofaa buuti jedhanii aada. Nami sun waliin tuuqu. Yoo wal gungumeen wal haasaadhaa jedhanii waa hammaata. Maal jedhaniin mucuca walii gaafadhaa fa'aa wal haasaadhaa jedhan. Mucuca wal gaafata aada. Nami waan san qorqorulle hin qoranuu qorqoran. Nami sulle Waaqa hobbaatii nuu kenni jedhee waan san qorqoree soddaa san wolti araarsa. Aadaa aadaa. Gujiin tanaan bule, aadaan Gujii akkana jirti. Yoo jiraatte intalti heerumte aadaa feete. Yoo siin sokkite aadaan galfatan. Itti maranii duruu gooroo seentu gula seeni jedhee abbaan kennee. Gula maree, gula maree yoo abbaan sun dasselle Gujiitti fudhatee aadaa argatee galfata. Intala ammaa tan abbaan Gadaa baallii kenniisa jiraa eegii inni godaane sokkituu naa galchi jedhee abbaan galfatee. Ta abbaan hin galfatin citteetti aada. Aadaa isii gute. Toggise. Hobbise. Intalti gooroo, ilmi gooroo, waan intalaa keetti jiran, waan ilmaa keetti jiran, nami dhageettu, lafan keettu, saanti seera. Fuutee galta, hayyuun fuutee galta, ardaa keetittiin galta, hokkuu ardaa qaba, maattii ardaa qaba, ardaa hayyuu qaba, hayyuu gala. Umate kolba'a ka ala ciisuu daga, nami sun galtee gumiitti teessicha, ollaa keetti baacha, hayyuun balbala balbalaan achitti seerta, birrii seeraniiraan jetta, seera muraniiraan jetta, santi seera, santi gooro. Gooroon tun burantee lammoo duubatti hin deebitu, gaafa sii hanqatte, gada baallii fuutu, kuun baallii kenneera, ka baallii fuutu, wonni sun aadi malee sitti kutaa seera. Ka ilmaa, ilmi aadaa, abbaan mufataa gooroo. Abbaan gaafa itti mufate araara fidataa gooroo. Araara gaafa fidate abbaan ni araarama, mucaa san hin dhaggine, abbaan duuba nama duubaan dhufe araarse, nama guddaa araarse, mucaan xiqqaan hin du'u, nama guddaa du'u. Mucaa xiqqaa du'aam abbaa fi hin dheetu, abbaa kee dheettaa gooroo. Gaafa abbaa dheetuu dhadde addeen gee hin cadda, cabaa diddaa gooroo. Hujii wali abaaru. Walii mata. Gaafa yakkameen lafa walii kennatu. Dharaa lafa wal kennataatta. Abbaa dhugaa dharoomsaatta. Gooro abbaa dhuraa dharoo. Yoo dubbatan shira jetta. Gujii keessa shirri hin jiru. Shirri hadhaan duub akka inni jiraan gaafa inni shirri jiraan Waaqa lafa si dhagga. Nami si abaaru nami bokko dhuftee ejjatte. Ati dhara hin dubbatin santi gooro. Gaafa dhara dubbatte dhara tanan si dhagga. Dharaa Waaqa wal kennaa taate. Dharaa lafa dhaataa dhara lafa dhaataa kakataa. Gujii lafa dhahaa kakatu santi gooro. Soddaa aada. Intala fuudha. Soddaan dheetani. Soddaan soddaan dheekkamu. Soddaan dheekkamin. Qaaf soddaa dheekkantu aadi male. Niitiin abbaa gadaa aadaa qaddi. Haadha bollaati. Haati bollaa aadaa qaddi. Haati bollaa aadaa fi qaddi. Aadaa isii summaan ilmi diqqaan nami guddaan haadha bollaa ila keessan dhufu. Yoo dhufe irraa gora gooro. Isa inni dubbatu gooro. Isin dubbatu. Isin hin dubbatu. Gaafa isin dubbate aadi male. Dubartiin aadaa qabdi. Ilmi aadaa qaba aadaa. Aadaan sun muka jira. Bosona. Gujiin bosonaan bula. Gooro. Bosonni sun hin badu. Addee kaleetti bosona isaa kan banne jettee laalladda. Lallaba sii kenneera. Waan cufa qaltee laalladda. Saanti seera. Ombis. Qophis. Yaa'i karaa gala aadaa. Karaa gala aadaa. Wajjan galu aadaa. Raaba fi jalaa qaba aadaa. Muka barsiisa aadaa. Dibbee barsiisa aadaa. Karaan gala aadaa. Karaan galee cumaafaa wal deebisa aadaa. Yoo cumaafaa wal deebisa gal lakkisa aadaa. Walaannaa duraa akeekaa fi aadaa. Walaannaa san kadhata aadaa. Ardaa kadhata aadaa. Yaa ta'e aadaa hayyoomse jadhaase aadaa. Yoo karaa gala yaa'i karaa gala ka hookkuu hin lallaba haroo baasi jedha. Haroo baasi jedha. Galachi haroo baasi jedha. Oborraa sutame baasi jedha. Galachi haroo baasi. Gadaan daadee qubata. Daadee qubata. Daadee bahimaa qubata. Biyya eebbisa. Yoo biyya eebbise dullacha qala. Abbaa Gadaati qalaa beekkaadha. Santi seera. Seeri Gujii akkas. Seeri Gujii Gadaa wajjan deema. Raaba waliin deema. Raabi asi qubata. Muka barsiisa. Haaganaa barsiisa. Qara ibidda kennaaf. Ibidda jirru kennaaf. Jirruu san hin gatu. Abbaa murtiitti deemmataan. Abbaa murtii ta'e abbaa doorii ta'e. Ol gabaabbataa deema. Haaganaa. Hatoo karaa galuu. Hatoo gadaa qabuu. Muka lakkisa. Maattii kana bira diqqoo waan kana jabaatee haaganaa baratuu qaba. Yuuddi maattii akee yuuba maakki hin agarre ifi asuma ciitte. Yuudi maattii nama tokkocha nama lama callaa uraagaa eessaa dhufe. Inni beela qaba manuma ciisa. Inni danda'ee sirba yuuddi tun nu amaannatii hin qannu ka gammoojjii dhun ka bokko gal ka inni gadi bayuu dide ka inni raaba fi hin miidhessin ka inni doorii fi hin miidhessin awwaala callaa guura awwaala salleen dhaddaam yoo gadi hin bayin yoo yuuba waliin hin teen awwaalaaf kenni ati nama tajii callaa asi jira nu siin quun ifittoowa Gadaamaatti kun baallii kennaayi ka fuute fuudhuu oolu garuu yoo fuute nama kana walta baas yuuba wajja baas baatuu baas akkan aadaa tan miidhes amma achi akka biyya farrisii waa akkanaa kan nu yuuba isin lallanneerra isin angafa uraagaa aantani aadaan beektanu isin dhagarre waan kan gumii addee duuchii teessisa addee duuchiitti akka namni baratu akka namni haganaa baratu akka namni haganaa ta'e haganaan gumii qaba kuun mana jiru kuun ala jiru namni haganaan qaba aadaan qaba toggis. Ani tamaattii tanarra ba'ee. Ta dhibiddarra. Tamaattii tana amma nuuti amma uraagaan nama afurit galee, harmuufi galee, roobaleen galee jiru, muudanni galee jiru, hachiisi galee jiru. Hachiisi wonni galeef roobaleen baallii kenna. Muudaa harmuufi baallii kenna. Roobaleen baallii fuudha. Kuusin raaboma raabomee deebi'a. Yoo harmuufi baallii kennu haaganaan kenna lama qofa te'a. Nu tuulii wanni jedhan guyyaan guluu wanni jedhan har'a. Guyyaa guluu wanni bade matti kaate. Wanni riphe matti dammate. Guyyaan bulu Hajiloo Bokkoo gumii teessise. Haaganaan balbalaa guyyaa kana baqatu. Har'a ammoo haaganaan suni hafu jenneet lama callaan te'u jenneet gallee bulee qallee ilma wal dhaggisiinyee qarreerraa buunyee yoo gadaan abbaan gadaa baallii kenne nu gannaalee godaane ilma san fooqanan. Haaganaan keenna sadi te'a. Amma haaganaan maatti'i isii doorii dhaggine raabi jira. Yoo har'a ammoo kun baallii fuudhe haaganaan lammeesso'ootuu meeti. Haaganummaan lammeesso'a sadeesso'o lakkisi. Muudanni mee? Mee dhagginee eessa qubatee jira? Meeti eessa qubateera? Qachaa isaa eessa? Abbaan murtii nama tokkocha. Abbaan murtii qeeqicha deemuu muti. Tokko dooriin kana. Achiin darra. Amma ennaa asii deeman meeti ilmaan fooqa dhaqa. Haaganaan keessa maattii lama callaa te'a. Kadhanneelle dadhan. Barbaada aguuraa innee dadhan. Waan Gujii badii dhooggiisa, waan riphe kaasiisa. Tana haguma kana dubbanna. Taani Gujiin immoo hamaa, Gujii keessa uraagaani keessi isaalle hamaa. Gaafa durii Gujii keessaa nama badeeru jira. Amma alaabi boyee dadhabanii aagattuu boyee alaaba isaa haaganaa baqassineerraaf. Haaganaan baqassine. Gujiin yoo gale waan dubbatu qaba. Haaganaa afur godhanii fincaan jaa godhan jedhan. Fincaan Gujii shani. Haaganaan Gujii fedhuma sadi jedhan malee shan. Amma harmuuf katti aanu roobalee, kasanti aanu muudan, hasanti aanu halchiis, hasanti aanu dhallan. Haaganaa jaheessee abbaan gadaafa jedhan. Alaabaa haaganaa baqassineera. Aka haaganaa balbalaa. Haaganaa balbalaa, haaganaan gollaan jira. Haagantuun jira, hasarboortuun jira. Lafa bal'ate aadaa dhabee jennaan Jiloo Bokkootti baqasse. Jiloo Maandhoollee baqassee jira. Akkuma san abbaa yaa'a Roobale'eelle uumaniiran. Abbaa yaa'a Muudanaalle uumaniiran. Abbaa yaa'a Halchiisaalle uumaniiran. Uraaguma sulleen fedhii alaabaa jedhan malee alaaba uraagaa. Haaganaan baqassine akkana baqasse. Kotti baqassaa afurtee eessumaa fuudhe, durrii fuudhe, luba wollaale, intala obboleettii fuudhe, aadaa dhabe jedhee magannee qaalluun nu mara himate. Worra san yoonni dhufelle akkasi tolchaaye. Baqassaan santi seene. Yoo baqassaniin ruufa tana eebbinyeerra, woyaa eebbinyeerra, kallacha hidhatu. Akkuma haaganaa baqassaati. Gaafa ammoo Roobaleen baallii kenne haaganaa san fidee Roobalee galchee asi gala. Yaani keenna Waaccuu Laalchaan taru, Qarsaa Gatalo'oon taru, Damuu Goofaan dhaqu, sun worra bade, worra bade sanii baqassine. Akkanaan Gujiille quba qabaadhaa. Abbaan Gadaa ka baallii fuutulle quba qabaadhu. Kan malleen Raabaalle quba qabaadhu. Akkanaan dabarsinee haaganaan sun baqaqee jira. Yuuddi immoo teettee maattii waliin teettee hookkuu waliin teettee aadaa jedhe moo aadmalee jedhe warri kun aadaa jedhe maan goona baqassa'aaf nu lafa teessan badhinna keessa hin beennu baqassa'aaf jedhe. Akuma san abbaan yuubaa kulle wo himate uraagaatti nu latti itti bal'anne bal'atte. Gannaalee gam gabarticha gam danda'ee yaa'anii dhaqu. Latti teenna bal'atte liiban dhatte jala sayyaan hin dhaqu nu haganaa addee lama baqaffanna. Isin duruu beektanii balbalaa baqaffattani. Nu wallaalle keennan lakanaa hagamaa sun badii jira. Nulleen baqaffataa irraa eebbisaa inni warra sallee eebbinyee jira. Nami silaa hookkuun nami silaa haganaatti baqassan walakkaa tana jira. Gujiin bade uraagaa aadaa dhabe bisaan daawwaa haga odaa butta'aatti habaan qoongamanaatii as booddaa achi aadaa dhabe afaan hin beeku luba hin beeku alaabi sunuu yoo rakkatulle dhufee qaalluu himata. Asi dhufee gadaa maaxxii maaxxii ollaa tokko jira maaxxii itti himata. Achi gad dhaqee yaa'a keennatti himata. Walakkaa tana bade intalti araara hin qaddu ta fuudhu adoo araara hin dhaqin woggaa 5 intala abbaa tokkochaa gaafa ol godaanu intala woggaa 6 teette raada kennisiin araara hin qabu gochi gosa fuute isiintu aadi malee isaa tanaan nu har'a baalliin tullaa baate baalliin roobalee keessa nuttee dhaggitee jirta qortee dhaggitee jirta roobaleen fala warra saniille baas warri sun hin badin gujiin sun gujii aadaadhaan gujiin sun gujii bad daraasaallee hanqatee jiru akkana toggise. Qophise. Waan kana hunda waan aadaa dubbatan. Gujiin kun gaafa dhalootaa dhaloota isaatiin gaafa qaraa diqqa horee guddate gaafa mootiin bulaaseera. Mootii kaan tokkochaan bulaa dhaqee lammeeffatee sadeeffatee akkuma horee bacatuun fakkanfataa dhufe. Akkuma sanii haganaallee fakkanfataa dhufee ka hokkuu kan hamaattii kan ka uraagaa kan as kanaan beekee kunuu 9 ta'e. Inni 3 hagadaa 3 raabaa walt doorii walt 9 ta'e. Achiin duuba akkuma sanii kanuma baqassaa dhufe. Adoo kanuma baqassaa dhufu ammallee latti injifattee woni waa aka godinaan kennanuu batiisee godinaan hin shuuman qubaan hin shuuman nami mana fi hin bulu mukarra deemu seera aada. Gaafa aadaarra deemu sani asii injifatee jennaani daawwaa injifatee dhaqqabuu dhabee daawwaa baqassaa kenne haaganaan sun hin gale. Amma akkuma isaan ka alaabaa kullee qaraayyuu hin jira. Hin gata. Hin lakkise. Nama bacaan lakkisee seera. Akki bacaan lakkise arsiinuun lakkise. Aaga dhaqee deebisee nami lakkise baca. Sirna warri duraa nama hacuucee dhooggee sirna gadaa ka bulan kana mara jibbee kaan qeessii godhaa kana dhaggee namuu keessaa deebi'e. Amma aadaa ofiitti deebi'ee hundi isaa abbootii gadaa dhaggatu jedhameera. Ammaa tana immoo hagujii kun fakkanee bacateera. Weessuullee aadaa qaba. Kalee. Haaganaa fi qaba. Yuuti teettee dhoottee ha hokkuu kamaattii ka uraagaa dha'ee weessuullee deebisaniiran. Amma mucaan akkan fuudhu ha weessuu kun gara dhibiin dhaqu, gara dhibiin ka'u, kallacha dhibiin dhaqu, kallachuma kana keessa. Kallacha kana keessa kaalchiisaa, akalchiisaa, harmuufaa, hadhallanaa, hamuudanaa asuma keessa. Akka isa kennan nama fuula qajeelu, nama madaa hin qanne, nama ammallee miilli fayyaa, nami jechi isaa arrabi fayyaa, nama hin qanne, nama macha'ee nama hin tuudhe, nama kana laalaa waan kennanuufi amma nuti yuuti dhoottee kana lakkisi hagaa achi warri aadaa irraa badde duuchaa gara aadaa ofiitti deebi'u nama waaqi dhale kan hoogganu hin jiru jenneerra yaada. Kanallee kanaa ittuma deemuu jira. Kanaafi ebelu caalallaa dhaggatee nu maran akka jechi hin kaan yuuti manaa itti deemuu jirti haasa'uu jirti nami aadaa irraa badde duuchaan aadaan tee deebi'uu jirti tanti seera. Amma aadaan badde nami sila abbaa horooroo hafu horoorotee afattaa gooroo horooroo afat nami madda malkaa dhaquu jira abbaa malkaa malkaa keetti deebitaa seera. Nami ammallee dubartii uddoo buufatte waan hantuu gaafa waraanni dhufu uddoo buufattee itti kadhatte waraanni sun hin cabaaseera. Gaafa kaan dubartiin walitti dachaatee muka qaddisiinuu seera. Amma muka saqqatteetti dubartii addee jirtu akkasii muka fi deeffatte. Kanallee akka fudhattu kana qabadhu seera. Qophis. Qophisa qophis. Yoon. Amma. Gadaan baallii fuudhu. Intala bantii tabaatee ala jiru. Talallaban gadaa ta'e gadaa ta'e irsaaqanuu qad yoo lamallee ta'e yoo sadillee ta'e silaafuu cadhitteen ta'e irsaaqanuu qad ilma san immoo abbeeraa qaba jettee yoo siin siiqal ila keessan laatu haata aggal nadhiin irsi jalaa baa bantittii abantichaa seeri akkas jedhe bantichaa galuu qad kanamilleen cadhittee heerumaa callaan deemu aadaa ilma qad ilma sadi qad ilma afur qad irsa galuu qad ilma galuu qad yoo irsilleen guddat ilma galtii beekat santi seeri Gujii akkas hanama laafaa hanami jabaan fudhat gadaan galchuu qabaaf santi seera dhagaa hin horatuu beekat ilma namaa timot abbeeraa lakkisee abbeeraa san abbeeraan jedhu ilmi Gujeen dur ilmaa fi duul ilma duulaan galasaan ilma isiin deette abbeeraan qaba durillee abbeeraa qabulleen dhossan haala deettelleen galtii beekan bantittii ibsaa galtii beekan bantittiin didatanuu beekan kanti. Nami himattu angumiin lallabu nami wo himattu qorbaarra himat yuuba yuuba gurraasaasi naa lallabi jedhe kunoo akkasii rakkoo qabaa jedhi yuubatti adhuma himadhaa borgumiyya teettuun xumuranti gaafas adhuma waan rakkoo qabda himadha. Gumiin hin beelo. Duuba waan jedhu yuuba kadhadheera hangafa naa kennaa hangumii lallaba ga'een jiru abbaa gumii teessisu ammoo waan na laalu bacaa jira naa kennaa waan gadaa kana laalu jira jedhe. Lallabi amma lallaban kun nama asii ka'e waa amma haariya amma jedhan kan akka gara dhibitti hin Gujiini waan weessituu yoo dubbadhe weessituu yoo midhaaddee isiin dhaggante gadoontee murtoontu jedhani yoo namni murtoonfata dhabellee gaaffiin hin jirtu isinii galta. Durqa murtii qaddi gadaa qaddi amma nami jaalate roobalee ta'e harmuu falchiisa ta'e dhooggaan qaddu jenne malee adha haganaatti bassinee waan san gooneen jirru quba qabaadha. Ammallee warra haganaatti bassine uraagaa keessa jira kallacha hidhatu nurraa baheen jiru nami karaa keenna galtu nami karaa duddaa galtu quba qabaadha. Tun wannan dhaamataa fi yuuba kadhadhe waa isinit dhaamadhu jira. Nami warra namaati yennaa galullee nagaya dhaama. Yoo baallii kenninellee Gujii nagayaa keessa bulle. Awwaa isinit dhaamadha. Guji wal jaaladha, wal beeka, waliin jiraadha, wal hin qoxxisina, wal hin hamatina, waan rakkattan walti himadha. Waan rakkattan duudii walti himadha. Waa amma yuuttin gafa haadha abba jedhaa lalladdo san abbaa wanni qodhanuu duruu jirti. Ilmi ammaa abbaa araarfatu, intalti ammaa abbaa araarfattu, abbaa gonfaatti bitanii, wayaatti bitanii, haadha qolootti bitanii, waa akkanaatii araarfatani. Araara dhabee abbaan namaa, abbaan Gujii duudiin mufateera. Abbaan Gujii duudiin mufateera. Namni sun abbaa kee araarfadhu abbaatti mufate. Intala yotti haatitti mufatte haadha araarfattu. Kaan immoo gumiin hin beelottu jedhanii aadaa moti. Kaan bariille waliinuu jirra. Guji haaganaa beeka. Wonni amma nami jaalatee waan kana dur hin dhokatan. Nami murtoonsanuu dheeta. Hin qotatu, hin bocatu, naggaada dhoogganiidha. Waan kanaa dheeta. Amma mi'eeffatee wonni inni kana irratti ta'uufi wonna waan dansa. Wonna mudhate. Badhinna baate. Wonna badhinna baate sagalee qofaan reebina'a. Waan kana jabeessa, haaganaa jabeessa, haaganaan jiraadha. Ka kennanillee haga dandeettan, namuu dandeettii haga tokkochan qabu, ka baallii nurraa fuutanulle, ka baallii kennelle anaa dabalatee haaganaa kana jabeessa. Wonni midhaadduun isin dhaggitan kun yaa'a. Diqqaa asi jirulle yaa'a. Fincaan mashan keessa jira, gara dhibii hin jiru. Haaganaa kana jabeessaa. Woni nu mudhannee yaa'a. Woni iskoo galmeessan jedhanuuf nu'uu kan. Haaganaan gatina, hin taphatina'aan, itti hin songinaa. Aadaa isaa irraa hin qabinaa, horaa bulaa. Amma gumiin hawaa intalallee amma wallii goone orbaatti. Gumiin tulle gumiin barii dhaadhisa. Gumiin dhaadhisa jechuun gumiin ittaanii dhaadhisa. Dubbii numa quuftanii, intala intalti aadaa qabdi, intalaaf galfati faana jiru aadaan hin kurtu. Intala immoo galfati faana hin jirre aadaan hin kurti. Gumii gutuu dura dhaamaa, gutuun dhaannaa intalti citte. Gumiin teennaa intalti citte, baallii kennannaa intalti citte. Rooroo kurti. Intala mukatti hidhanii lakkisan. Intala takka ideemaa gololchaa amma galee ilmaan tiyya intala isaa sanii nami fuudhe worra kaale'eeti, ilmaan moggorree waa taate. Intalti suni aga baate achi dhalte, jiini 8n ka bahu kana. Galfata hin qaaddu. Abbaan maan godha? Intalti gutuun dura dhaantee gumiin duubat teete citte. Intala san barii yoo isiin cittelle goor okkute. Baddu barbaada qaddi. Heerumtu imaana qaddi. Dhibantu imaana qaddi. Duutu sokkitu barbaada qaddi. Adoo duute awwaala dhadde, adoo badde barbaada dhadde, intala san yoo cittelle gooroon kutteetti. Abbaa gadaa ka baallii kennu atille dhagee, ka baallii fuudhulle atille dhagee, hoggis yoona galcha. Galchine kaafii. Galchine hin jenneere. Galchine jedhata. Galchine jadhaaba. Galchine jadhaabaa kenne. Hafuuran garaa yaade, hinaafaan niitii yaade, gumiin gala geette. Qotataan qotii yaad, hinaafaan niitii yaad, hafuuraan garaa yaad, karra jadhaaba karra bal. Hin ka'inaan dhumanne. Deebii addee tacho'in gadaan duraan deemin, gadaan dura addee tacho'in, gadaan takka lafaa ka'u isin malee jirtan lafa irra sinniitee nami waa badeeru lelaana walii galchi nagee. Yuuba gatteetta qofa yuuban gatiin, yuubi achi bobbaache, yuubi siin gatte yuuba tee kalee gatteetta hin gatiin, kadharabba abbootii gadaa galte gadhaa qofa isaa gubbaa ka saree horiitti qalanii raabaafi dooriin yuuba gateera yuuban gatiin. Ila dooriillee muudannillee nama isin bobbaasa. Namni isin bobbaasa harka keessan areeraa fi nyaachisa obaasa yuuba keessan. Yoo deemtan malaan deemtan waraana keessan jadhaabaa isinii fuudhu. Karaan saamii abbaa gadaa karaan saamii waraana keessan isinii fuudha. Akkana isin bobbaa suutaan deem ijjajjanii Yuuba bal'aa. Doori.